Ashama kam jirtu hordoftoota fi kabajamtoota kiyyaa jira galata rabbii hundi keessan akka rifanne hirrifatina aizosh hordoftoonni Saidoo hundi hordoftoonni hundi akka rifattan ima beeka isin bicha miti hunda keenya torifate hunda keenya haamileen cabee hunda keenya labbeen cabee hunda keenya tu'onneen cabee kanaafu hirrifatina isin jechuu barbaada asumaani maaliif nama baay'eetu akka jireenya isaatti nama cinqamu jira nama gaa'ila ofii caalaa gaa'illi kun akka ijaaramu nama cinqamutu nama hedduu jira jechuudha ijoolleen keenya keessaafuu ijoolleen biyya arabaa cinqamuuf jirtanii wanni baay'een keessan hin beeka gin ana har'atti haamileen keenya cabee hin beeku dhugaa rabbii baay'ee takka haamileen keenya cabdee ta'us dhugaa rabbii hedduu takka rifadhe akka ani eege sana ta'uu didde dubbiini ta'uu sana hima beeka hundi keessaniyyuu beektu akka dubbiin sobate akka Sumayyaani Saidootiin sobuu jirtu hundi keessaniyyuu ni beektu sobdee asitti koottuu akkasitti ijoollee kee argitaa akka isheen jette ani garuu waa gochuuf waamtee yuusee ajjeesuuf moo booleema sanatti waa qopheeffattee eegde moo qoricha wayiin tuqxee akkuma namichi kun jaanja'u gochuuf moo ani waan kana yaadee ture garuu galata rabbii waan kana hundaayyuu Saidoon oolee jira waan kana hundaarras baga oolee ishee abuuni rakkoo miti ammasi nagaan galuu isaati kan nama gammachiisu dhugaa dubbachuu baguma waa tokko hin goyin jechuun hagam akkanatti isaa shooftee booleetti isa fiddee isa iifte kana otoo waa gooteeti ta'ellee kanumaa jechuudha ani kaleessa dhugaa dubbachuu fi waa gooti baqa jechuun baay'ee takka viidiyoo ishee ilaalee irra deddeebi'ee amanuufis amanuu dadhabee garuu akka ishee waa gootutti fuddee tokkoffaa Saidoon badii guddaa qaba badiin Saidoo maali bakkuma isheen jettetti dhaqa bakkuma isheen waamtetti waanuma isheen jette hundaa dhaqa kuni jechuun ijoollee ofii arguu yookaas immoo Saidoon ikkoo araba fuudhaa roozaa fuudhaa eenyu fuudhaa ka jedhu jaalateef miti isinii galee jaalateef osoo hin taane jechuun maal gootare addunyaa kanarraa haga jiraatutti jireenyuma sammuu keessi boqochiisu ka jedhamuuf abaluu fuudha jedhama malee Saidoon Sumayyaara nama jaalateef miti jechuudha garuu Sumayyaan dhugaa dubbachuuf baay'ee nama garaa jabaatu nama akkas Sumayyaa garaa jabaatu ani har'uma jechuun yeroo baay'ee na beektu isheen qeequ har'allee ta'e boran Sumayyaa yoomillee ta'e hin qeequllee hin arrabsullee garuu gara jabummaa ajaa'ibaa qabdi gara jabummaa ilmi namaa miti gara jabummaa bineensi hin qabaanne qabdi jechuun atillee ofirratti barachuu qabda Saidoo kanaa booda bakka indee jechuun bakka har'a boruu ijoollee kiyya argaa haguma har'a booleetti fiddee akkatti jaanjessite keessa dhugaramee baay'ee takka bakka jechuun waan dubbadhu wallaale yeroo viidiyoo isaa argee mata duree dubbisee waan arginee jira alhamdulillah jennaan dhugaa dubbachuuf baay'ee takka gammadee viidiyoo gadi tuqee aggeeffadhu ariifadhe haga xumuraa haga aggeeffadhu ariifadhe jechuudha amma mul'attisuma jedhu viidiyoon sun dhumatee jechuudha maal siniin jechuu barbaade dubartiin kun dhugumatti gara fuula duraatti yoo Saidoo akkamitti maal akka ishee yaaddee iifti rabbiin haa beeku ajjeesuu yaadde haa ta'u hiisisuu yaadde haa ta'u reebsisuu yaadde haa ta'u waa yaaddeetu waan sun immoo milkaa'uu fi didee hafte malee wayiif deebiftee jechuudha yemaniiti dhugaa rabbii wayimaaf deebistee waan isheen deebisteef sun immoo itti milkaa'uu dadhabdee hafte jechuun baguma lubbuu isaa waan godhin baga hafte dhugaa rabbii jechuun haga amma hafte kana osoo nan waama takka fidattee uftachitti waa godhatteessellee hagoonummaa jechuudha bara Saidoon haganumatti gammadee shaanxaa guurotee ijoollee ofii sarpiraayiziin godha jedhee maaliyyoo qabeexxiroo sana bitee ofe garuu Sumayyaan inaaffaa'uma akkuma narratti fuudhaa akkuma fuudhaa intala ishee kana biraa nan agxee deebiste roozaa nan agxee deebiste kun immoo intaloo yemen taanaan tooftaa isheen sammuu ishee keessaa faxxarattee akkasitti ijoolleen kee baabaa jetti ijoolleen kee akkasitti yaaddi ijoollee makee argi maal jettee siyaasaan sammuu isaa tuqtee gara biyyaa gashitee yeroo inni gara biyyaa galu immoo akkasitti itti taphattee iiftee jechuudha. I don't know namni tokko akka jechuun abbaa manaa kee miti bineensi akkana walitti jabaa taa'ee garaa jedhaani bira abbaa manaa lamaan miti bineensi akkanatti garaa walitti jabaa taa'ee indee hin jabaatamaa akkasitti. Bineensi akkanatti garaa walitti jabaata jettanii yaaddu dhugaa rabbii yaaddu
yaadamu bar maa akkamitti abbaa manaa ishee abbaa ijoollee ishee osuma diinummaan gidduu isaanii jiraateeyyuu akkamitti haganatti taphatti maa qumaari wanti wayiseete moo inni qumaari adurree antuuta ajjeeftetti taphattu gootetti taphachuu jirti bar dhugaa rabbi jechuun ati yeroo tokko haga nama kabajuu qabda bakka maanni abbaa kabajaaf irraa hidda abbaan fedee mala ijaaru jedhanii dhugaa rabbi maa indee hamma kana guutuu bakka jaanjessee maal gochuu heddiin taloon kun umarratti anna ajaa'iba yantu umuruma isaanii rabbi nu agarsiisu hunda keenya namoota viidiyoo Saidoo jalqabaa haga ummaatti ilaalaa jirtan kana rabbiin lubbuu keessan homaata kan goya addunyaa kanarraa haguma xumura jira kana agarrutti dhugaa rabbi mee xumuruma isaanii Sumayyaan maal akka gootu haguma agarrutti rabbi lubbuu keenyaan kaasin addunyaa kanarra namoonni tokko haga milkaa'uu haga abbaa qabeenyaa ta'uu haga jireenya gaarii haga ilmoo godhuu yaa rabbi addunyaa kanarra naan kaasin jedhu ani garuu haguma jara kan argutti rabbi addunyaa kanarra naan kaasin dhugaa rabbi indee mee maaluma gochuu heddii jedhaani bar akkuma gochuu heddii indawum tooftaa isheen sammuu keessaa yaaftu yookaas immoo bilxooma isheen qabdu si ajaa'iba bakkuma inni deeme akkaataatti isheen irraa cagagartu amma fakkeenyaaf Saidoon araba sana fuudha jedhee amma too gara Yemanii deeme si fuudha jedhee indi disheen sun immoo indee amma Saidoon isee deebi'ee mire isheen immoo diddi taraashee maa nama biyya galee jaartii kiyya bira naqa jedhee deebi'ee ufee maal gochuutti heerumtee isheenis hin barbaaddu hin ifti ammallee cangiitee moo cangiitee jechuudha jireenya isaa hambiste maa gara jabummaan hagana ga'u jechuun arabitti fu'uu baga dhiise garuu osuma inni fu'uu barbaade osuma inni jiraachuu barbaade maa hinaaffana gana daangaa darbee namatti haasa'uun indee ilma namaa miti sammuu ishee akkamitti yaada jedhaan dhugaa rabbi bakka hin barbaadu wote anis hin barbaadu bakka deemi bakka as hin barbaadu karaa gabaabaa har'a asitti kootu bor achitti kootu bor asitti nasimadhu iftaan asitti nasimadhu hinumaayyuu akka Saidoon garaa kutatee ture maaliin garaa isa laaffattee Sumayyaan kun fidde beektan Yemenirra wanti jetti ijoolleen kee hin boossi ijoolleen kee si malee jetti abbaa keenya jedhu keessaafuu jammuulaan abbaa kiyya malee jetti siyaasaan sammuu nyaatte ati immoo namni tokko alli kee si barbaaddi mucaan kee si barbaaddi gaafa siin jiru hagam sitti dhaga'amame hagam sammuu keetti dhaga'ame ati gara biyya galta biyya eessaa yoo jiraatte namni tokko mucaan kee akkasitti si waamti yoo siin jedhe maaltu sitti dhaga'ama sammuun kee wanti siin ta'u biizii siin ta'u dhugaa rabbi indee maa gara jabummaa nagana daangaa darbee itti taphattee umarratti maal gochuu heddii abara nama umarratti maal gochuu heddii abara maal gochuuf umarratti indee bakka Saidoon maa biraafuu qaba bakka ijoollee keessi waamee maalii keessi waamee sana dhugaa rabbi biraafuu qaba bakka jalaafuu qaba bakka ishee waamteetti numaayyuu aquun qabu bakka kanaa booda dhugaa rabbi isa dhuma ta'uu qaba Saidoof kun yoo barumsa hin taane wanti barumsa Saidoof ta'ullee hin jiru jechuudha yoo kun barumsa isaa hin ta'u ta'e maaltu barumsa isaa ta'ame amma Saidoof viidiyoon har'a yoo Saidoof barumsa hin taane maaltu barumsa ta'aafi Sumayyaan har'a Saidoof yoo barumsa hin taane yoo barumsa taatiifi dhugaa rabbi namni haga maal si jaalatu haga maal onneen kee itti cabu haga maal wanti taatu namni sun yoo sitti taphata yoo ta'e onnee keessa as deebitee wal'aannachuu si wayyaa habiibi dhugaa rabbi onnee kee manatti ol deebii taa'ee wal'aanna onnee kee miidhamte kana hindee waggaa tokko guutuu dubartii tokko ari'uu jechuun maali isheen waan maal taateef hagana rakkisuun dhugaa rabbi jechuudha baay'ee ishee kabaja dhugaa rabbi ani kotoo ishee arrabsa jee afaan kee ishii naan jedhu dandee isheen arrabsu dhugaa rabbi garuu intalli kun summiidha dhugaa rabbi marzii indee maan namni akkana garaa jabaatamu